Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashamar kafuun jirra akkam jirtan kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan keenya kan taatan hundinuu kabee keessaa kan biyyaan ala jirtanii daawwattan hundinuu guyyaa irraa keessummaa addaa hayyuu beekamaa fi beekaa kan ta'e nama qabsoo uummata Oromootii fi uummata Islaama biyya Itoophiyaa keessatti gahee guddaa qabu kallattii nashiidaatiin tokkummaa fi jaalala irratti gahee obbolummaa fi gahee barnootaa kallattii hundaan nama nashiidaa afaan Oromoo 31 akkasuma Amaariffaan kaaseta 4 ol nama baase nama kitaabban hedduu afaan Amaariffaa afaan Oromiffaatti hiike akkasuma kan afaan Arabiffaa afaan Oromiffaatti hiike hayyuu keenya kabajamaa fi jaallatamaa guyyaa har'aa seenaa isaa osoo hin taane seenaa isaa yoo kaasne xumuruu dhabuu dandeenya waan ta'eef gabaabinaan inni kun eenyu jettan hayyuu keenya kabajamaa fi jaallatamaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatti cinaa kootti argama. Mee kaaseetiin haaraan 32ffaa maaliidhaaf akka maxxanfamuu dhabe kan wajjin laallu ta'a. Wajjin turtii gaariin jechaa affeerraa isinii goona. An sagantaa kanaa kan isiniif qopheesse obboleessa keessan Haayidar Abdii Bilisummaati. Akkasuma ogeessa kaameraa keenyaa fi daayiriktarri keenya guyyaa har'aa Ustaaz Injiinar Munashid Abdurrahman Hussein wajjin turtii gaarii. Akkuma beekamu akkuma guutuu addunyaatti yeroo Ramadaan dhufu hawaasni musliima kaabaa kibba bahaadhaa jiru idduma jiranitti waan baratanii waan yaadatan qabanii aadaa irraa nyaata irraa uffannaa irraa waan gara garaa yaadatan hattaa warroonni amantaa biraa hordofanillee jechuudha. Kanaaf nuti akka biyya keenyaatti akka Oromoo tokkotti akka nama afaan Oromoo dhagahuutti hawaasni bal'aan afaan Oromoo dhagahu yeroo Ramadaan dhufe waan baay'ee yaadata san keessaa inni jalqaba isaa yaadatanii kaaseeta yookaan CD Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaati maali jennaa hedduun nama hawaasni keenya baay'een quraana qara'uu kan beekne walumaa galatti ustaazni keenya kabajamaan akkuma amma dura dalagaatiin ture informeeshina guutuu waggaa guutuullee jechuun danda'ama itti aansee waggaa dhufullee waan jiru hunda gabaabinaan kan nu dhiyeessaa ture hundi keessan ragaa ni baatan isin abdadha. Kanaaf ammoo ustaazni rakkoof rakkisaa hedduu keessatti amma dura yeroo hidhamaa ture yeroo dararamaa ture biyya keessaa miti biyya alaallee deemeeti waan baay'ee dalagaa ture kaaseta isaa maxxansuun dhiifne addaan mureen dhiifne yeroo amma siraa furmaanni yookaan yeroo amma jijjiiramni jiru kanatti ustaazni keenya kaaseeta hedduu baasee 31ffaa baasee 32ffaa hin baasu jechuudha sooshaal miidiyaa irratti argineetiin jirra. Kanaaf ammoo gaafiin kun kallattii garaagaraatiin ustaazallee peejiilee garaagaraatti dhimma isaa wal qabsiifnee poosti gochaatiin turre hawaasni gaafachaa turtan gaafiilee hawaasa hundaatu ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa maaliif kaaseeta 32ffaa hin baafne waan jedhu hawaasni akkuma waliigalaatitti gaafatee jira deebii kana deebii bal'aa kana hawaasaa kennitan ustaaz. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قالت وما gaafii kana naa dhiyeessuu keessaniif akkasumas kaameeraamaan kan duddubbee jiru Ustaaz Munshid Injiinar Abdurrahman Hussein galatoomaa gaafii kana naa dhiyeessuun isinis wahii dhibamtan jedhee yaada. Wanni dhibamtan maali gaafis isinitti heddummaate ta'a yookiin akkuma anatti heddummaatee jiru namoonni ani murtii kana hin baasuu wanni jedhamu hin jiru. Yoo gadi baasuu dhiifnes gungumaa deemuun dhiifnu siin jedhe awwaluma nuti warri waa barreessuu yookaanis immoo waa jejjechuu kana rabbiin harka kaa'e kuni akkatti hin dinnee hafnu hin qabnu of keessatti gadi gungumuu ta'a malee abadan yoo alatti gadi gungumuu dhiifne dhiisuu hin dandeenyu. Nun dhusisiisu nun callisiisu akkaataatu nun callisiifne kun akkasitti nu hubatamuu qaba. Lammaffaa CD amma dura CD qofatu hin ta'in kaasettuma irraa jalqabee irra caala horiin itti baasa namni naan beeku itti argataa jira na se'a. Itti argataa jira na se'a ani hamman humna argadhetti inuman baaseetuma gadhiisa. Kana immoo ragaan isaa CD fi kaasettii makiinaa 3 awwaalchise dhiyeenya kana. Gibbii maali magaazinan kireeffadhee itti huduma sana kaffaluun bakka humnaa ol taanaan achi keessaa baasee gibbii fidee gibbiin dhiphannaan fuudhee makiinaa 3 awwaalchisee amma gara makiinaa 2 kan ta'u jira gibbii koo keessa darbuun nama raree jennaan lafa kaa'e. Inni lammaffaa inni duraa akkuma kanatti. CD'n hawaasa bira ga'aa jira malee sagaleen hawaasa bira ga'aa jira inni jedhu abdiin qaba. Lammaffaa hawaasnis jaallatee waan sana dhaggeeffataa jira. Dhaggeeffattuu isaa an karaa fedheen hawaasaa ga'u ittuma ga'uu isaatti naajoman ture. Akkasuma wajjiniin horiif hin hojjedhu garuu horii na barbaachisa. Nan rakkadhe. Maal rakkatte yoo jette bara dheengaddaa gareen keenya Abdurrahman Hussein beeka. Gareen keenya ijoolleen Ahmadiin Jabal, Kaamil Shamsuu, Sufiyaan kaasettii CD 50,000 hawaasa keenya biraan sii geenyaa jennaan baroodha jedheen CD 50,000 maxxansuu taatii fi gatii galmaatii fi gatii waan adda addaa baasii isaatii wajjin qarshii 467,000 baafneeti maxxansine. Maxxansinee eebbisiifne. Eebba sana irratti waadaanuu seene uummanni asii Shaaqaatti, Jimmatti waadaanuu seene. Waadaanuu seene tana maqaa na balleesse. Ana maqaa na balleesse. Maqaa gargaarsa tokko CD tokko ana hawaasaaf hin gargaarsa kenne CD awwalaa 30ffaa. CD'n gargaarsa kenne sana shilingii tokko natti hin kennine. CD ani immoo CD 31ffaa shilingii natti hin kennine. Birrii tokko waadanaa seename sana keessaa birriin tokko raayyaan bira ga'eera akkan hin jenne sumayyootaaf bilaalotaatu ijoollee tokko bakka buufatee natti erge qarshii 100,000 waadanaa seene naa kenne. Qamaruu seen qarshii 30,000 naa kenne. Gatii istuudiyoo jechuudha. Hangas kana achi namni shilingii tokko natti hin kennine. Gaafsan garuu ustaaz qarshii gara 4 miiliyoona dhiyaatutu guurame walii galatti hatta Guurameetu hin ta'in waadaa seename. Waadaa seename dubbatame san qofa yoo osoo hin taane hatta manallee ijaarraa Ni ijaarraa fi jedhan. Naan ijaarin ani mana maaliin itti godhaan waa takka illee. Birrii tokkoon siin jedha. Wallahi alaaziim. Shilingiin tokko raayyaan bira galee yeroo jedhan ittiin gaafatama. Na warri 500,000 kara baharraa kara eessaarraa namuu waadaa seene miti. Waadaa seene sana ani maqaan itti dhabe. Obboleessi kan koo Abdulaziz, obboleessi kan koo, arra booda maqaan si badeeraa, yoo qarshiin kun siin galle ta'e arra booda kanas doomteettaa waan jedhu ergaa wayii namatti naa dhabeera obboleessi kan koo. Inni gaafuma sana shakke. Hin galuu quba qaba ta'ee waan ta'e quba qaba ta'ee ani hin beeku. Namni tokko tokko beeki, waliif waliyyiidha. Wayi beekaa beeka itti dhiyeenya irraa kan ka'e. Gaafuma sanarraa jalqabee madrasaa nu ijaarii jechuun amma masaajidni yeroon ka'ee muhaadaraa tokko dhaqe atoo meeqa qaarii nuu galta jechuun amma reef narraa dhaabatan akka waan qabne baranii. Madrasaaleen namni hajjii naa geessi naan jedhu bara dheengaddaa gara nama meeqaan natti dhufe, gara nama meeqaan natti dhufe, waan an horii qabu si'anii. Kun na rakkisee uummanni inni bakkeedha na beeku horii gargaarsaaf natti kennan birrii miliyoona gaafa nuti hawaasa buqqa'e riippoortii gargaarsa isaa hunda isaa of harkaa qabna. Riippoortii garee nama ja'a beeka, horiin harka gale, horii bahe nama ja'a beeka. Sii galtee ifin kan koo kanin hamma dura lafa kaayyadhe lee naan hambifne. Sii galee riippoortii isaa lafaa qabna, hunda isaayyuu riippoortii isaa lafaa qabna akka jiruuni gabaasaa turres hin gabaafna si barbaachisaa taanaani hundi keenya kan namni ja'a beeku ana Ahmadiin Jabal, Kaamil Shamsuutii fi Sufiyaan Usmaaniif, Jamaal Aliyyiitiif Haydar Kadirtu beeka waan kana. Horii gaafa dura nu galchan sanaarraa ka'eetii tarii namni horii qabdan asee ta'ee annaan galle. Gaafa duraas Hamzaa Booranaa biratti galma yaada ustaazota keenyaa galmaan geenyaa jedhanii guruppiin ijaaramee horii walitti qabamee achitti abadu nyaatamu shilingiin tokko na dhaqqabne. Ana maqaan na badaa wayin hojjedhe, yeroon hojjedhe hunda namni maal naan jedhe si fakkaata, horii galii bira galaa naan jedha. Ani waan tokko iyyuu hin argu. Garii horii bira galaa jedhee namni hajji na geessi, masjida nuu jaari, madrasaa nuu jaari jedhee na cinqa. Amma na rakkadhe, bara dheengaddaa CD 50,000 maxxanfame. 50,000 keessaa CD 1,000 caalaa uummata bira hin dhayne. CD 49,000 lafa jira. Gatuuf hin deema, amma kunoo darbuuf hin deema. Hawaasa na adabeen jedha hangama kanaan. Hawaasuma kan koon na adabeen jedha. Adabaa hawaasa kooti immoo qeebaluun dirqama kooti. Maxxansuun sirriin turre. Nama qabna yookaanis immoo nama bakka nuu bu'u, nama ispoonsara nuu ta'u wayii qabna seeneeti maxxansinee itti kasaarre. Bara kana immoo eega uummanni feesbuukii irratti yaada adda addaa kaase barreesseera, sagalee garuu naqee hin waraabne. Maaliif jedhe? Eesiifan deebisa, maaliif jedhe? Maaliif sagalee amma waraabbarre? Almost dhiyeenya kana as halkan isan daamu muhaadaraadhaa dhufe, halkan yeroo itti fudhadhee tan barreessaa jira, barreesse amma ta'e tokko deeme, amma ta'e tokko deeme barreesse illee amma tokko yoo hin deeme jedhe immoo nan waraaba, yoo waraabe maaliin inni hawaasa biraan gaha jechuun akkamittiin itti qica yaaliidhaaf waan kaasetti daqiiqaa 6 tokko gaaf tokko waraabeen amata darbe peejii irratti gadhiise. Namni karaa kanarratti sagalee keetii dhugumaa shakkee, dhugumaa kun keetii, dhugumaa kun keetii jedha. Ahaa, kun yoo ati waan hojjettu kanaa beekamtii kennite, ilaana gootee, eebba sagantaa eebba ilaana gootee, sagantaa akkana hawaasa irratti miidiyaadhaan dhageessifteen alaa siin dhaga'amu. Hin beekamu. Kana rakkadheetanii kanas waraabuurra jedhee dhiisee taa'aa jira jechuudha. Mee ustaaz, ati akka nama hangafa aartii tokkootti illee, mee furmaan isaa jechuun amma namoonni hedduu, munashidoonni hedduun, namoonni akka ustaaz injiinar Abdurrahman Hussein illee ta'ee namoonni biraallee hedduun sirraa qabsiifatanii kana ifaabbilee sana namni hundi deemu jira. Akka ilaalutti ati fi dukkana deemaa warroota munashidaa fi aartistii hunda akka waan nama baatirii duubatti ibsaatiin ofii keetii dukkana deemtuu natti fakkaata. Karaa haaraa, karaa takkaa hin bocamne boccee deemtee ofii keetis irra deemtee akkasuma aartistii torbaallee irra deemsisee jirta. Rabbi mindaa kafaluu. Mee kanuma wal qabsiisi, aartist akkamiin ilaaltaa? Furmaan waan kana akkam ta'uu qaba akka nama? Artiin akkatti artii yoo uummanni dhiisee, hawaasni dhiisee akkatti hafuu hin qabu. Akka wanni hin hafneef nuti yoo isin ulaa nuti cuftanis maniidhaa keessatti nan yaadadha. Mana hidhaa keessatti waan hin barreesse tokko kaasettii 15ffaa mana hidhaan jira Diredawaa. Diredawaa mana hidhaan jira, lafa jala bakka saappiyaan achitti hin barreesse. Edaa wanti daa yoo namni dhiisee ulaa namatti cufee nama hin dhiiftu jechuun naa gale jechuudha. Achitti kan inni obbolummaa jedhee jennee wanni nu waywaannu furmaata barbaaduuf mee wala barbaannu jedhee achi keessatti kan hin barreesse mana hidhaa keessatti. Maal irratti barreessite jennaan, poolisiidhaa yakkan hojjedhe, yakkin hojjedhe maal inni poolisiidhaa qarshii 10 kenninaanis kilittoo naa fide. Dukkana ture, yeroo asrii asrii naa ifa, darbee darbee naa ifa, ifa sana keessa kaartoonii ani irra bulu, kaartoonii irra bulu irratti ani barreesse. Gaafa mana hidhaatii bahu kaartoonii biraa fideetan kaartoonii sana fudhadhee bahe. Namatti illee hin dubbanne. Ati yoo namni namatti qollofaa ooles nama hin dhiisu. Artiin nama hin dhiisu. Guddina illee dhaba malee, dagaagina illee dhaba malee. Furmaata isaa beekaatu kaa'a malee anaa miti. Namoonni gariin artii hojjetaa jiru, akkam akkam godhaa jiru yoo jette, konsertii biyya alaatti gargaaramu. Fakkeenyaaf an biyya alaa deemeera. Biyya alaa deemtee maal hojjetattee dhufte, maal hojjettee dhufte, dhuunfaa keetti maal hojjette, ilmaan qabdaa yoo jette, waan tokkoon hojjetanneen biyya alaa nan deema dhuguma. Warra na gargaaree zabana tokko na gargaare keessaa uummata Qaxari. Uummanni Qaxarii idaa utuu hin beekin idaa wayin irraa kaffalan. Qamaru seentu beeka idattii sana waan isiin taate, an ammaa asirratti dubbachuun barbaada. Kana achi namoonni tola nuu yaadan hin jiranu jechuu miti, baay'ee tola nuu yaadu, namoonni baay'ee nu gargaaranuu jiru, hundi isaaniitu hagalatooman. Furmaata egeree fitiif isa jedhu, akkamitti artiin guddate isa jedhu yeroodhuma tiika. Addunyaan maal godhataa jira? Seetaappii intiniitu jira, kan sagalee atileetii weebsaayitii dheexee horii kaffaltee achirraa qicattu jira. Addunyaan kanatti gargaaramaa jira. CDs dhiisee, kaasettiis dhiisee, yoo sagalee nama tokko barbaadde moobaayilii irraa dabarfachuun biyya Ameerikaanii biyya intinii keessatti hin jiru, amma biyya biyyootuma guddatan keessa hin jiru. Maal godhu? Weebsaayitii dhaqaniiti hisaaba kaffalanii namnichi kun taabee hojjete jedhaniiti achirraa qicatu. Gara fuulduraatti dagaaginni yoo bakka sana ga'e artiinis bakka sana duukaa ga'a. Ergaan ammayyii irratti dhaammadhu. Hawaasni gara quraanaa deebi'u. Maa inni siidiin inni ramadaana eeggatame silumaa rakkanneeti malee, isaan ramadaana eeggannee waliin nuti waa baasaa oolluufi rakkanneeti bara malee, namni quraana irraa shaagalamu jenneeti miti malee, namni quraana dhiisee yookaan ibaadaa dhiisee shaagalamu jenneeti miti. Nuti ergaan nuti achitti geessu, alhamdulillahi, hamma yawwanaa gara nama 1000 olii sababa ani manzuma ani baasu gara islaamaa 1000 olii gaana isan beeku, isa lakkoofsa kootiin beeku malee, bakka adda addaatti amantii naa qabateera. Akka fakkeenyaaf akka kaasetii 20ffaa, kaasetii 21ffaa ergaa babbareedduu afaan mee kottuuti amanuu baattullee amantii wal barii jedhee hanga dhiibsee jennaan, oo namni baay'een dhufee dhuguma amanuu baadhullee amantichaan wal bara jedhee dhufee achi keessatti liqimsamee namni na hafe baay'ee isaatu jira. Kanaaf kana kana irratti gufuun hin jiraata jedhee yaada. Isa egeree keenyaatiif isa dhufu kana akkam goota, maayyoo maal gochuu deemta, yoon hamileetti argadhe sagaleedhaan waraabee lafa kaa'inaan hawaasni dhufee dhufee mana mana kooti fudhatee fudhatee adeema. Baaldii itti faa waraabbatee waraabbatee adeema. Ustaaza, hedduu dhugaa yoon dubbadhe ati meebii kolfuu dandeessa, hawaasni hedduun garaan gubachuu jira. Maaliif jennaani, wareegamoota ati kaffalte sagalee qofaan osoo hin taane qaamaan waraana keessa haa ta'u kallattii garaagaraatiin, amma tura nama akka aartistii fuula duraatti namoota sagalee qofaan falman osoo hin taane nama gochaan meeshaa waraanaa hunda hidhachuudhaan bosona bulee kallattii garaagaraatiin nama qabsoofte gatii ta'u, namoonni waan kana beekan keessaa akka munashid injiinar Abdurrahman Hussein guyyaa kaleessaa galgala live seenee nama 1200 kan ilaalaa ture. Namni isa daawwatu kun kulliin hawaa biraa hin jiru, kan mallattoo boo'ichaa fi waan boohuu fi keessaan dhufee dubbisuu fi waan gara garaa dubbatu, kan warri garaan nu gubate maraan ni jedhan ummanni hawaasni bal'aani. Maybe ati dalagdee jirta akka keetitti hawaasni immoo nutu salphate nutu bade akkam ta'uu qabna waan jedhu deddeebi'e. Bara kana hawaasnis yeroo na dhowwate. Yeroo tokko naan kennu baatii 7 erga mootummaan Abiyyi taayitaarra bu'e akka waan nu malee agartee sadarkaan sagantaan biraan hojjetamne wayii agartee akka waan nu malee masjiidiin ijaaramne akka waan nu malee madrasaan hin ijaaramne kutaaleen biyya kanaa yoo hin dhayne jedhame Booranaa fi Baalee qofan hin dhayne sababa jarri Booranni sagantaa biraatti walirra sababa bubbu'een hin dhaquu dhabe Baaleen immoo sagantaa kana qofatti hin fayyadamne bara kana keessa waa'ee hawaasa walitti fiduu irratti hin fayyadamne waan kanaa achi hawaasuma yeroo na dhorkate baatii 7 karaarran deema. San qofa osoo hin taane ustaaza kanaa wal qabsiisuudhaani bara baranaa kana maatii kan keetiin yookaan ijoollee tan ta'e guyyaan ati qabdu bal'inaan dilbataa fi sanbata guddaa kanneen lamaan. Ani hin jiru takka jumaatan ba'a juma'aan ba'a wallahi bara nanaa rabbuma nu gargaare namni tokko illee nu gargaaree hin beeku. Ofumaa keenyaaf iyyee taabbanna ofumaaf shoffarraa ofumaaf iyyee naqannaa ofumaaf iyyee bulannaa ofumaaf iyyee wanta goonetuma ofirratti hirkanneetuma deemna maaliif jennaan hawaasni hiree kana kadhannee arganne yaa rabbi gooftaa koo hiree hawaasa keenyaa wajjin walitti ba'uu nuu kenni jennee kadhannee arganne waan ta'eef ta'aabnee itti kaffalleetuma ofii keenya namni illee maal hojjetu maaliin baasii godhataa jirtan namni nuun jedhu hin jiru rahmaaniin malee. Rabbiin immoo humna nuu kenne alhamdulillahi rabbil alamin galanni kan isaati. Namni mana keessaa na cinqu hin jiru. Haadha manaa kootiin na gargaara ana. Gargaarsa akkamii na gargaarti nan cinqitu. Kana godhi naan hin jettu. Deemtee maaliif achitti hafte naan hin jettu waan hin deemeef waan beektuuf. Maaliif ijoollee keetiin waliin argine ana akkana naan goone naan hin jenne takka waggaa 20 na wajjin hin jirtu. Sababa daawaatii jecha guyya tokko natti hin qufaatu guyya tokko. Na gargaarsa cimaa isaa isiin na gargaarsa. Kanaaf waa tokko natti hin fakkaatu. Ustaaz gaafiin keenya yoo kaasni gaa hedduu bal'aadha. Maaliif jennaan seenaan kan keellee bal'aadha. Miti seenaa keetii miti ka ati beektu yoo nama himte akkuma guyyaa dabre nama boocisa. Mee ustaaz hojiilee baran hojjettan keessaa maal fa'a hojjettanii adeemsa hojii keessanii hoo akkamii waan jedhu mee? Hojii adeemsa biyya keessaa? Adeemsa biyya keessaa faaruun kan rabbiiti. Kan jalqabaa hawaasuma walitti dhufe isa baatu isa dhihaa dheengaddamma Baaleen makiinaa meeqaan maallaqa amma qabu guduunfatee hawaasa tokkoon gara dhihaa kanarraa qaba jedhee leeqaa dhaqee hawaasa leeqaatiif gumaata qarshii 200,000 wayii kennee Shaashamanneen akka kanaa leeqaa dhaqanii inni kun hiree nuti kadhannee arganne. Asirraa baha dhaynee magaalaa adda addaa keessa dhaynee baadiyyaa keessa dhaynee naannoo wanni guddaan jijjiiramaa alanaa sochii qeerroorraa fayyadamuun dhimma nageenyaatti fayyadamne nu. Nageenya keenya amma dura warra nageenya booreessan jedhamanii shakkamaa turre keessaa nuyi waan taaneef nageenya sanatti gargaaramneeti hawaasa keenya bira dhaynee hiree madrasaa yookaanis immoo kolleejjii guddaa maqaa Jaarraa Abbaa Gadaatiin gad dhaabbachuu maqaa Elemoo Qilxootiin gad dhaabbachuu gara fuulduraatti inshaallah rabbi jedhee jeneraal Taaddasaa Birruudhaanis namoonnis inuma dhadhaabbatan jennee yaadna jira jiraachuu kan nuyi hin dhaabbatu nu baanna. Kanaaf hiree gurguddaa agarree interviyuu gabaabaa kanarratti waan hin geessine jennu hin qabnu inshaallah gara fuulduraatti walii deebifna. Nuti duula hedduutu nutti jira. Gara tokkoon duula mootummaatu duraan nuti duulaa ture akka ammaa kanaa miti. Waan nuti qufaa nuti eenye eeggata. Lammaffaa immoo duula keessaati. Duulli keessaa nu baanee achi baanee hawaasaaf waa hojjechuu keenya kun kan jara garaa gubee maraachee halkanii guyyaa nurratti hojjetantu jira. Sooshaal miidiyaatti gargaaramanii gizee hunda mataa keessa gannu waqaran adada mataa gannu dhahan hin jabaannan immoo nun laaffeefne takka nun jilbeeffachiifne ammallee nun jilbeeffachiisu abbaan fedhellee maaliif yoo jette kaayyoo qabna bakka dhaquudhaa kaane qabna bakka amma geenye qabna bakka itti deemaa jirru qabna bakka kaane waan beeynuuf. Artiin addunyaa kana keessaa artiin biyya guddateetii fi artiin biyya keenya akka kanaa kun tokko miti. Biyyi keenya duula hedduu qabna. Dhuunfaadhumaan jiraanna fakkeenyaaf munshidubni magaalaa biyyattii kana keessa jiran ofii jaraatiif waliin beekan waliin qabanne maaliif seeratu akka jedhu munshidoonni kun sababa islaamummaa jaraas roorrootoo irra jira kun shakkii tokko illee hin qabu. Sababa islaamummaa jaraas roorrootoo irra jira. Roorroon irra jiru jarri kun utuu waliin qabatinuu kana hunda hojjetanii utuu wal qabatanii maal hojjetu wanni jedhamu shakkiitu jira. Akka yoo hawaasni keenya nu guddisee hawaasni keenya nuuf guddate ofii isaatiifu dagaagee dhimma hawaasummaa dhimma siyaasaa dhimma artii dhimma uumaa barbaachisaa keessatti anis gumaatan keessaa qaba biyyattii kana keessaa jedhe qofitti furamuu dandeenya inshaallah gara fuulduraatti. Addunyaa irratti akkuma beekamu teekinooloojiitti gargaaramna. Teekinooloojiin nutti ba'aa ta'e addunyaadhaaf immoo uummata baataa jira. Kuni Programii jira, sagantaatu jira. Sagantaa sagalee ofii bakka biraan geessu. Manuma keessa taa'ee itti qicata waa ofiitti. Ati sagalee isaa barbaachaa dhaggeeffachuu yeroo mana isaa dhayxee ulaa dhodhooftu waa kaffaltaaf. Waa kaffaltee achirraa qicattee namicha sana jajjabeessita. Inni kun immoo nu biraan geenye hin qabnu nuti waan akkanaa. Sanaafis immoo nu hojjennu nu waatti argachuuf jecha sababa nu hojjenne jecha itti ta'aa bina. Daawaa irratti wanni nu gargaare rabbuma. Kanaaf artiin gara fuulduraatti waan itti yaadamu malee waan akkana jedhamee kunnooti jedhamee kallattii itti qabamee deebiin namaa kennamu miti. Hoo elaaf elaameedhaan waan namaa deebi'u miti amma akkanatti. Sa'aallee yeroo qaalii kan kennu kan ittiin wajjin turuu keetiif galatoom jecha. Galatooma. Dhuma irratti ustaaz mee kaasetti kana uummanni keenya yoo xiqqaate xiqqaate daqiiqaa 10 illee 20 illee 30 illee taatu nu biraan gahi jechuu jira. Warroonni akkana jedhan ammoo onnee guutuudhaan waan godhamuu qabu hunda Inshaallah. Amma eega uummanni natti duule duula uummataa waan hin fudhadhee amma silaa kunoo yeroo kamiin hin hojjedhe isa jedhu amma borii amma borii kofaleen dhaqa. Iftaan hin dhufa. Si galtee bori kofaleedhaa sagantaa qabne jechuudha. Har'a sababni sabtii guyyaa sabtiitii guyyaan irraa asoolleef kofaleedhaa darsoo malsi hin dandeenyaa laata waan jedhamu. Yeroo tokko irraa deemtee kaate yeroo kamiin qopheessita sa'aatiidhaa gabaabaa kana waraabuu si barbaachisa. Inni lammaffaa immoo sababan ji'a 7 karaarra deemee hawaasatti waywaataa jiruuf sagaleen koo kun sirrii hin jiru. Akkuma jirutti immoo garuu homaan jedhu gaa inuma waraabuu numa hin danda'a jedhee yaada inshaallah. Sagalee sa'aatii amma ta'e inshaallah hawaasa kana waan itti dhaggeeffate na dhaggeeffatu karatti isa ga'e naa ga'u waraabuudha inshaallah yaadin godha. Inshaallah ustaaza keenya hedduu galatoomii ulfaadhu jechaatiin egaan ka Abdurrahmaan Huseeniis ta'e akkasuma ustaazawwan keenya wajjin mari'anneetiin waan hawaasa akka hawaasaatti maaf jennaan nashiidaa kana yookaan CD kana kadhatamtuu fi ati ofii keetii osoo hin taane waan hawaasa keessa jiru hawaasaaf deebistee akka daawwitiitti mul'isu jirta waan ta'eef kanaaf hawaasaa fi hawaasni of fayyaduudhaaf waan isarraa eegamu hunda godhuu qaba waan jedhu amana waan ta'eef kanaaf akka kanatti ustaazawwan tiimii ati dursituun illee mari'annee akka asuma sochii Abdurrahmaan Huseen laayivii fi kallattii garaagaraatiin eegale duukaa buunee waan hawaasni godhuu qabnu waan ofii keenyaas faana hiriirru akka dalagnu hayyamas nu godhi jechuun hin barbaada. Jazakumullahu khairan. Rabbi isin biraa jiraatu. Yeroo kan kee qaalii nuu kennite Shukran. ulfaadhu. Shukran. Namoota hedduu nu daawwataniif ammoo si dhungadhaa. Maaliif jennaan Shukran. hawaasa hedduutu si arguu barbaada. Jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatiiwwan keenya kan taatan hundinuu biyya keessa biyya alaa teessanii nu daawwachaatiin durtan egaan ka qophii guyyaa har'aa hayyuu keenya kabajamaa fi jaallatamaa ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa wajjin kan goone kana fakkaatti egaan hirmaannaa keessan hundi keessanuu waan isinirraa eeggamu akka gootan abdii guddaan qaba. Lakkoofsa iskiriina gubbaatti argitan bilbila ta'e akkaawuntii irratti fayyadamuudhaan gahee keessan baadhaan dhaamsa kooti sagantaa biraatiin ustaaza keenya wajjin haa walitti deebinutti wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mageenya nu gargaarrata rabbiin hayyatire kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Dubbiitu nu dirqee waan nu dubbachiise itti deddeebi'e yoon si yaadachiise.